Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi balaa akka malee sirraa haa qabu. Fitnaa intala baddee Rabbi sirraa haa qabu. Fitnaa ilma badee Rabbi sirraa haa qabu. Fitnaa ilma badeen deemu intala baddeen deemtu Rabbi sirraa haa qabu. Aboo waan kee Rabbi haa dubbatu lafee tiyya ilaan harka ol sii qabe addunyaa akiraallee Rabbi ol si haa qabu. Yaa nama as jala jirtu hoo intala yaanni miidhe hadha si haa baatu. Gurbaa as jala jirtu hoo hadha hajaan kee haa bayu. Mucattii as jala jirtu hoo hadha hajaan kee haa bayu. Hiree hamilee dhabde hiree hamileen tee hadha haa qajeeltu iznii rabbiitiin iznii rabbi. iznii. Ijoolleen harka isinii ol qabe intala hireen dhibde ka dhibeen dhibamte ka jiruun dhibamte ka ka biyya ambaatitti umrii sirraa bu'e yaa Allaahu. Ka dalaydee walitti sii qabamuu didde. Ka bana martuu ifaajee taate ifaajeen tee argamuu dhabde. Ijoollee mana madaamiiti rabbi madaa isin haa baasu. Ijoollee mana madaamiiti rabbi madaa isin haa baasu. Ijoollee mana madaamiiti rabbi madaa isin haa baasu. Ergachuu rabbi isinii haa fedhu. Isinii haa tokkosani isinii haa miicani. Ijoollee gaafa masgiida jira anatu jira jette haraamila jira anatu jira. Akkanatti bari ijoolleen gurbaa sii gala. Ijoollee fatishatu qarqaarsa qaba anatu jira. Ebalu geemii taphatu heda anatu jira. Aboo akkanatti bari ijoolleen. Iznii rabbiitiin iznii rabbii kiyyaatiin tokkochummaa rabbii kiyyaatiin addunyaa akiraalee rabbii isin haa milkeessu iznii rabbiitiin iznii rabbiitiin iznii. Wallaahi hadha mana kanaa tikkeettiin mana kanaa hadha milkiin haa muramu jedhaa gurbaa maal jette harka ol hin fuutu. Aamiin aamiin aamiin. Urga gaafa du'aa isan aamiin jenneetii milkoofne. Ila akkana wallaahi ila akkana ila akkana ila akkana ila akkana. Rabbii kiyya hoo shukrii sitti haa jiraatu. Urga gaafa mana fatishaa dhaqee deeni nurraa bahee ka jedhu. Ka si arrabsu, ka ol si fuudhu, ka gad si deebisu, ka si salphisuu jala deemtaa nama akkanaa kana guddisii fooloo godhi. Yoo dhuftu koppiliinkii godhi jajjabeessi. Ilma adaba qabu, ilma khushuu'aa, ilma udu'aa. Ilma laallataa dubbatu, ilma tun na baasti jedhu, bakka si arrabsan, bakka si salphisanuu teetta, nama akkanaa kana jala taa'i. Wallaahi nama haqa kee eegu, nama koottuu fayyadami siin jedhu, nama rakkataa kee qarqaaru, nama si'uu hamilee sitti godhu, ilmi fay ilmi jala Bakka jirtanitti Rabbi isin haa tiksu. Islaamummaa wajjin Rabbiin isin haa eegu. Diinii Islaamaa diinii Nabi Muhammadii wajji Rabbiin bahaa fi seensa keessan Rabbi isin haa tiksu. Homa kamuu yoo dhabdanillee duniyaa tanarraa Islaamummaadhaan Rabbi wal isin hin dhabsiisini. Islaamummaa malee nama addunyaa tana gadhiisu Rabbi isin hin taasisini. Nama Islaama qabatee gosaan nama qooduu, nama Islaamummaa qabatee gandaan nama filu Rabbiin isin hin taasisini. Amantiin Islaamaa yoo seente gosummaa ala baafatta. Jabeeffatu, baafatu jechuun gosummaa uffattee hin seentu. Gosummaa kee jabeeffattee seenuu hin dandeetta. Gosummaa kee uffattee adda of gootee, warqii of gootee seenuu hin dandeettu. Akka addunyaatti, akka uumamaatti namni gosa ofii jaallachuun, naannoo ofii jaallachuun homa jirtu. Garuu immoo amantii Islaamaa keessatti Islaamumma qeebalama. Ilmi namaa hundi Islaamummaa keessa tokkocha. Namni wanni wal caaluun sadarkaa iimaanaa fi ilmii qofa kana Rabbitu lafa kaa'e. Kanaaf Rabbiin bitaa mirga keessan isin haa tiksu. Yoo duniyaan isinit jabaataa jiraatte Rabbiin isin irraa haa furu. Yoo fayyaan isinit jiraatte Rabbiin dawaa bishaanuma isin dhuydan Qilleensuma fudhattan, hafuuruma hargantaniin Rabbi dawaa isinii haa godhu. Nama dheebuu Makkatal Mukarramaa Madiinaa Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam qabu Rabbiin achi fidee dheebuu ati waggaa meeqaatama dheebotte Rabbiin dheebuu san si haa baasu. Nama bultii ijaarrachuuf yaadaa fi karoora hedduu karoorsee haalli mijaahufii dhabe Rabbi walitti isinii haa qabu. Warra bultii ijaarratee ibidda ibiddi itti qabate warra bultii ijaarratee ibiddi itti qabate jira. Tokkotu waan naan jedhe jaartiin tiyya ibidda natti qabuu bira tartee natti afuufaa bulti naan jedhe. Nama akkasi gubataa bulu jira ibidda natti qabdee akka narraa hin dhaamne halkan guutuu natti afuufaa bulti jedhe ibidda. Nama ibidda akkasi itti qabate Rabbiin irraa haa dhaamsu. Nama bultiin akka malee harkaa micciiramte nama wal fuudhee ilmoo dhabe. Nama wal fuudhee ilmoo dhabe. Kan bitaa mirga deemee dawaallee dhabe. Ka rakkatee haga har'aa hawaasa keessatti namni maal naan jedhaan rakkate. Akkatti akkatti namaa kennu isa beeka. Rabbi nabiyyiilee Rabbi nabiyyoota ofiillee kanaan rakkisee Rabbi. Nabiyallaahi Zakariyyaa gara waggaa 90 jalaatti itti kenne. Wahana lafeen na laafte jedhe Nabi Zakariyyaan Rabbiin gaafa itti warwaatu. An lafeen na laafte jaartiin tiyyallee masheena. Ilmoon arganne yaa Rabbi ilmoo naa kenni jedhe gaafa Maryam irratti ajaa'iba arge san Rabbiin isa badhaase. Yaadadhu Nabi Ibraahimiin Nabi Ibraahimiin Rabbiin manguddummaadhaan ilmoo isaa kenne Ishaaqii fi Ismaa'iliin warra bultii ijaarratee ilmoo dhabe ka garaan akka ta'u dhabee nama nama jidduu qaanfatee deemuu saalfate Rabbiin salphinaa fi saalfii sanillee Rabbi si haa baasu. Nama ilmoo dhabee adurree adurree ofitti qabee akka ilmootitti adurree jabeeffatu jira. Rabbiin san mukkuu san keessaa Rabbi si haa baasu. Bitaa mirga keessa Rabbi sin haa tiksu. Nama amaanaan jalaa nyaatame amaanaa kee Rabbi si haa galchu. Nama nama wajjin naggaaddee nama bira kaa'atte amaanaan kee si harkaa nyaatame. Innuu baate fida. Yeromaaf duniyaa gubbaatti ittiin juusii dhugaa jaakkeetti ittiin guuta guyyaa tokko ibidda jahannam ittiin guuttataa jira. Yoo kafaluuf ofirraa deebisuuf fuudhee tasatti osoo inni hin beekne harkaa badde isarraallee Rabbi kafalee haqa teellee Rabbi si haa galchu. Haqa tee argachuuf haqa namaa galchi. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Wassalaam. Aakiru zaman keessa jirra. Aakiru zamaan jechuun xummura addunyaa jechuudha. كما قال سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ثبت في الصحيح بعثت في نسم الساعة رسول ربي كان جل صلى الله عليه وسلم osoo bubbeen qiyaamaa addunyatti bubbisaa jiru ergamedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Osoo qiyaamaan bubbeen qiyaamaa أول النسيم في اللغة أول هبوب الريح bubbeen jalqaba wayita roobni dhufuuf taa'u bubbee jalqaba bubbisu saniin نسيم jetti Arabni. بعثت في نسم الساعة wayita bubbeen qiyaamaa bubbisuu eegalte ergamedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addunyaa kana akka sa'aatii 12 akka sa'a 12tti ka'an akka guyyaatti. Ganamarraa qabee haga zuhurii Yahuda jiraatee dabredha Rasuulli dabarse. Zuhurii irraa haga asraa ummata Nasaaraatu jiraatee dabarse addunyaa kana. Nuti immoo asraa booda dhufne jedhan. Akkuma gaafa kaan sahaabtichaan gaara Qiicaan Jabal Abii Qubeesin biraan kan jiru diigamee jira har'a gaari sun Makka keessa. Aduu gadi dhihuu kaatu Rasuulli Rabbiitti akeekanii wayita aduun gad seenu kaatu. Argitaa aduu tana jedhaniin. Haga aduun tun gaara keessa gadi seenuu kaate umrii addunyaarra hagasuma hafedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jechi kun ka jedhame waggaa meeqa dura? Waggaa 1400 fi homaa homa dura. Jechuun 1447 wayita jennu hijiraadha malee dhalachuu Rasuula Rabbiitii miti. Rasuulli ka dhalatan waggaa 1500 seenuuf ji'a lama nu hafa. Nabi Muhammad akka dhalatanii sallallahu alaihi wasallam waggaa 1500 seenuuf. Akka ergamaniillee hiika kophatti qaba, akka hijiraa bahanillee kophatti qaba. Maaliif Rasuulli gaafa hijiraa bahan umriin isaanii meeqa? Waggaa 53. 47 fi 53 waliin meeqa? 100. Rasuulli gaafa ergaman umriin isaanii waggaa 40. Makka keessa waggaa 13 turan. Gaafa bahan umriin isaanii waggaa 53 gara Makka gara Madiinatal Munawwaraa. Tanu lakkoofnu hijiraan 1447n hijiraa Nabi Muhammadi malee sallallahu alaihi wasallam dhalachuu Rasuulaatii miti. Dhalachuu Rasuulaa waggaa 1500 seenuuf baatii muraasa nu hafa baatii takkaa lama jechuudha. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi.